Oromoon qulqulluu waan jiru takka. Please, wanni Oromoon qulqulluu jiru san abaarsa dhiisaatti hin dalagatinaadha. Inni bilisummaa Oromoo, Oromummaa akkatti hiiku, nama haadhaan Oromoo ta'e yookiin abbaan Oromoo ta'e yookiin lachaniin Oromoo ta'e yookiin akka aadaa Oromootti kan Oromaawee gartanii dhiiga keenya qabaatee jennaan Oromoodha jechuudha. Oromoon gaafa gadaarraa eegaleeti dhiiga lakkaa'uu dhiisa. Citizenship akkuma Ameerikaanonni fi Awustiraaliyaa fi biyya kana amma warri Jarman irraa dhufe, Ixaa irraa dhufe, maal irraa dhufe, maal irraa dhufe, kana jaan Ameerikaan ta'anii, Oromoon jara kana dura amata dhibba meeqa dura akkasa citizenship ta'eeti. Namni citizenship Oromoo ta'e hundinuu Oromoodha. Gantuun dhiiga irratti hin dhaabbattu. Gantuun sabaas hin qabdu, gosaas hin qabdu. Obboleeyyan isaa gurgurate meeqa dhageessan immoo haadhaa fi abbaa gurgurate. Haadhaa fi abbaa gosa ta'uu dhabaanii. Kanaaf wanneen kan waan Oromoo qulqulluu kanaaf tokkummaa dhabnee waan jiru sani san akka eeggannuun yaadachiisuu fedha.